ashama harka fune jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaa tuuf nageenyi koo kan jaalala kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Haadallee viidiyoo biraatiin isinii deebi'ee jira. Viidiyoo hadhaa qorraa fi bubbee fi maal akkan isin hin jedhu beeku warri beerut keessa jiraattan. Bubbeen bubbee miti, roobni roobaa miti, rabbisnaa jajjabeessu bakka isin jirtan hundatti biyya arabaa kamirrayyuu qorri seene hin qorra rabbiin baay'ee qorra. Haa ta'u viidiyoo tokko qabaddee isin deebi'ee jira. Viidiyoo sharafa biyya alaa kamuu akkamitti akka beekuu dandeessan. Akkamitti guyyaa guyyaadhaan yoo barbaadan akkamitti akka argattan waliin ilaalla jechuudha. Viidiyoo akkadumaan waliin ilaalla. Ishii gara viidiyootti yeroo seenu jechuudha. Karaa intarneeta keessaniitti seentani. Intarneeta yoo jedhu karaa googleetiin, karaa kiroomiitiin seenuu dandeessani, karaa intarneetaatiin seenuu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf mee ka suudii riyaala haa ilaallu jechuudha. Suudii riyaala meeqa ta'a Itoophiyaatti kan jennu yoo ta'e, Saudii riyaaltu Itoophiyaan birr jettanii search gootan wanta akka wanti isin dhibu hin jiru. Kinu akkuma asirratti argatan jechuudha. Hadha guyyaa hadhaa Diseembarii 25 akka asirratti sa'aatii wajjin isinii mul'isa jechuudha. Yookaan mootiyyuu kan bara duraanii nutti mul'isa jettanii akka wanti hin jenne Diseembarii 25 hadhi sa'aatii kun bakka argitan kanatti jechuudha kan inni isinii mul'isu. Akkuma argitan kanatti jechuudha hagam ta'a Saudii riyaalli tokko gara Itoophiyaatti 8.47 ta'e jechuudha. Kinoo akkuma asitti argitan kana jechuudha. Amma takkitti takkas ta'a. Fakkeenyaaf kuma kan of biraa qabatte yoo ta'e gara Itoophiyaatti 8,467.49 ta'a jechuudha. Kuni kan Saudiiti jechuudha. Saudii riyaalidha. Mee kan biyya biraa haa laallu? Kan biyya biraa yoo laallume kuwaatar riyaaliin meeqa ta'a yoo jenne, kuwaatar riyaaliin takkitti meeqa ta'aadha kan agarru jechuudha. Takkittiin 8.73 jechuudha. Kuwaatar riyaaliin 8.73 baay'ee waliin taruu kan Suudii Arabiyaatiin. Biyya kam keessa akka jirtan as keessa akkanatti maratattanii filannoo keessanii jechuudha. Biyya kam keessa akka jiraattan as keessa seentanii laaltanii tokkicha irratti gadi xuuxanii saniin booda isinii baasa jechuudha. Kan biyya kamuu isinii baasa jechuudha. Amma fakkeenyaaf Kuweet diinaariin meeqa yoo kan ta'u ta'e 104 jechuudha. Baay'ee olaanaa dhaqa isaa 104 ta'a jechuudha. Kuweet diinaarii takkitti gara Itoophiyaatti 104.79 ta'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf kan dolaaraa haa ilaallu jechuudha. Yuunaayitid Isteet dolaar yaalaallu jechuudha. Fakkeenyaaf kan Dubaay yoo ta'e immoo yookaan immoo Yuunaayitid Arabii Emireetis warri Dubaay keessa jirtan jechuudha. Kan Dubaay jechuun birriin takkittiin Dubaay 8.65 ta'a jechuudha. Kan Suudiitiin ituma natti fakkaata. Shika Ameerikaa yookaan immoo dollara Yuunaayitid Isteetii yoo laalle baay'ee dabalee jira jechuudha. Dolaarillee baay'ee dabalee jira. Akkuma asirratti argitan dolaarri takkittiin 31.79 ta'ee jira jechuudha. Kaleessa tana 31.80 hin dabale jechuudha. Isin ammoo tiyuu sa'aatii barbaadan seentanii ilaaluu hin dandeessan jechuudha. Akkuma asirra argitan biyya kamuu laallachuu hin dandeessanii akka bilaak maarkettiidhaan meeqan akka jiru intarneeta keessa seentanii laallachuu ni dandeessan jechuudha. Ka barbaadan search gootanii jechuudha. Laallachuu dandeessan black market yoo kan laaltan ta'e fakkeenyaaf waliin haa laallume. Black market'iidhaan hagamiin akka jiru jechuudha. Black marketti 42 haga 50 jedha. 45 ni jedha jechuudha. Yoo namoonni karaa black markettiitiin kan ergatan yoo ta'e kan barbaadan
አስራት ሰርች ጎተኔ ይጥን ላለቹ ኒ ደንዴ ሰንጀቹል ከበር ባዳን አከነቲ ፈሲናተው ቪዲዮ ባየ ገባብዱ ከበደ ሲኒ ደቤ አከጃለ ተናብዲን ቀባ አሞትዩ ዶላር ሜቀንጅራ ብሪን ቢያከሙ ሜቀንጅራ ከምበር ባዳን የሮ በርባዳኒ ትሴንተኒ ላለቹ ሀጎ ቢራ ቀብደን ቼክ ጎተኒ ገረብ የገሰኒ እርገቹ ኒ ደንዴ ሰንጀቹዳ ቪዲዮ ገባብዱ ተን አከጃለ ተናብዲን ቀባ ዮጃለ ተነሞትዩ ሪዮ ተከሰኒ ሸርሸር ጎቹ እንደገቲና ቪዲዮ ብራቲን ወልት ደብና አገስ